Rabbi irraa meessu sodaadhaa baannaan dhiisaa reeffa maardiitiin ergaa Sana Bara inni obboleessa kiyya dhiisaan jeessaa sin qabatin haadha. Nama Jawaadee biraatti tu erginaa. dhiisuu Obboleessa kee hin dhiisu obboleessa akka feetan nu godhaa. sin ajjeesu ani sin ajjeesu Akka feetan nu godhaa. obboleessa keetiin qadiyyaa sittiin daayyaa galcha. Suma qixxaatina kaa wani Eh, obboleessa kee sittiin daayyaa gala qadiyyaa sababaa keetitti maardi. Caalaa ilmaan kimiyaa fidi maaliif jechuun ni dadhabde maardi? Ha? Najjees Caalaa wallaahi ilmaan kimiyaa fidi maaliif jechuun ni dadhabde? Wallaahi asirra sirra baasa boru harkoof ta'e isa dhaamiif caalaadha asirratti dhaamsa. Dhaami fedha dhamsi. Obboleessa kee lubbuu isaa bituu feetu. Maaluma taana nyaattee maal jeetti namaaf jaala. Caalaa obboleessa kee yoo obboleessa kee bituu feete ilmaan kiyya naa fidi. Maardii san nu bira ta'e sanaatiin hallii ta'e as kanni. Halliin xiyyan akka jawaadee. Viidiyoo kana caalaa irratti hin erga caalaa fi furmaatee irratti hin ergu. An halliin xiyya kame akka jawaadee. Hallii as kanni halliin tanaa miti maardii halliin ta'e tarkaanfii irra fudhadhu asirratti caalaa ijoollee kimiyaa jechaati. Sababa keetii irratti obboleessi kee hanganaa siin jeetiin Bara obboleessa kee jedhame wanni qabataan jiru kun jee. Sababa keetii obboleessi keetii hin galaafamin. Sagalee ol fuudhin. Dhaamsa kaayi. Sagalee ol fuudhin. Caalaa. Duuba kamittiin dubbata? Sagalee ol hin fuudhin akka namni si gabaasa saayilentii gaafadhu. Aywa. Nama bira sun beektaa taati. Istaahil maartii sitti xiqqaate Sirra wallahi. keetii wala sirraa jedhamaan kee. Sitti xiqqaate maartii. Ribaanis baasan. Dhage way siima. Asirra dhaamsa kaayiif. Dan. Hayyee bara. Ee obboleessa saba akkamitti akkamitti caalaan jaaladhettee as dhuftee caalaan lubbuu obboleessa keetii sii bituu dadhabe. Obboleessi kee sa'a ammaa kana furmaatee fi caalaa ajjeesuudhaaf yaalii godhuu deema. Akkam? Dalagaa irra kaa'uu deema obboleessa kee. Ammaan itti Ammaan bilbila. ajjeesuudhaaf. Ammaan ee xiqqootti bilbila akka furmaatee fi caalaa karaa irraa meessu Obboleessa obboleessa. kiyya moo? Obboleessa keetiin akkana godhuu deema daw'aatti kannee. Furmaatee fi Inni caalaa si bira kan dhufee jira. amma na bira hin dhufne telefoonaa wal qunnamne malee ganaan akkana bira dhufu godhe juwaa Mee Hin dhufa. Rabbi sodaadhaa rabbi Hin dhufa. sodaattaniis. Hin dhufa. Rabbi ni Hin dhufa hin dhufa. sodaadhaa. Dhufa Barri jiraasi. qabattanii na qabattanii wanni Akka jette Oromoon dhageessee namni tokko dhufa dursee ni jedha. Sababaa kiyyaa. La. Yoo ati. Sababaa Akkatti keetiin akka feetan godhaadha jawaadis gaddiisaa Waliin akka feetan godha. sababaa keetiin Waliin- obboleessi kee Dawaa galaafama. sii gooneeti. Si Dawaa galtee? gartee goobanaa fi dhaloota gartee isin gooneeti yaatan jechuudha. Wulii hogguu gartee isin Sababaa galafines yaatanii hogguu koottan akka dhuftanitti. Hablummaasi hablummaasi obboleessi sababaa kiyyatti nam tokko hin tuqamin sababaa kiyyatti nama tokko hin tuqin akkamitti kaneetta maarti akkamitti kaneetta sababaa keetitti hayaanni kiyya na dammarame kam irraa laalta Bar an akka feetan godhiif mee siin godhu kafale obboleessa keetiin dammara ka gana hayaanni isaa waa eeggatu ilmoo dardaraa san Duuba obboleessa ani fi dhaleetiin jira dubraa miti dhaleetiin jira heerumeetiin jira ilmaaniin qaban obboleessa keetiin qaxara cabsa Qabdee harkaan qabdi obboleessa caalaan harkaa baaftee ilmaan kiyyan harkaa Duuba baafte ana tabaabte obboleessa kiyya tana keessa hunda qufan qabu hin jiru. sababaa keetiin Sababaa sababaa keetiin obboleessa keetiin dammaruu deema Sababa keetti hayaata kiyya dammartee bara dikkan taate warra keessan akkamitti afaanii baafattee Siree kana ana dammarii nama na cinaa jiru Laa. godhiisii. Hin laa ta'u. sibichi irratti Abadan. hojjetu sibichi irratti Abadan. juwaadee fi caalaa ajjeesuu qaba obboleessi kee arra Har'a. akkamirraa laalta Waan isin jetteen waan sun dalagee dalagu dalagee. dalagu qaba dawaa sanitti kan dalagu baannaan obboleessi kee caccabsinee Akkas taanaan gaa isaan dura najjeesaanis ajjeechaa furmaata Ajjeechaa akkamitti Ajjeechaa guyyuma gartee Silleen rabbi si ajjeefnu hojjemu. nuti silleen ajjeefnu waan takka illee sin godhu qoonqoo sitti hin kanninu qoonqoon kun waan keenya Eh. qoonqoo nu kannattee hin qabdu waan takka nu biraa bishaan xaliila nu kannattee nu biraa hin qabdu hin nyaattu hin dhuydu ati Akkasii jira. bishaan akkana waa xiqqeesha cuqqaallee itti qicee sin cuqqaallee ayilaandii itti qicee arraba irra si buusa La. kalaagaan sin goggoonu. Tuuttoo dhayi tuuttoo naqii fi Eh, si tuuttoo naqii. Akkamittiin ati mataa si dhukkuba akkamittiin hayaata kiyyana dammartee ati obboleessa kee ani qaxara hin cabsine ati ilmooma ati ee sababaa keetitti isa dammaruu hin qabaan. Sababa keetti. Sababaa kan dirqama namni miidhamu. Dirqama juwaadeen sababaa keetiin miidhamee furmaateen miidhamtee caalaan miidhama. Bar jawaadee kanaas leengitti ol barree caalaa caalaa booda ol barree. Juwaadeen juwaadeen kan caala si Ati bakkeettu jawaadeedhaaf siif caalaa wal barsiise. Eh. Jawaadee caalaa booda ani baree. Eh. Juwaadeen Eh, caala si An caalaa argee. booda ani Nuu miti, baree jawaadee miti, qabattanii miti. ama Abdi baattanii. abdi dhage. Makilaata nuumi kattiin tursi Abdi nuumiti. tatta'aniiti bar akka jeen inta atis intala Kabboo naashidaan duuba. itti hin ta'in jeen naashidaan eenyu abdi Hayyee. naashidaan eenyu wallaahi akkana naan jee abdi fiidiyoo Kan jira maqaan kun. juwaadiyetu Hayyee. intala naashidaa sana akkas totti hin ta'in jeen naashidaan ana Taamaan guyyaa Kibiyaan inni na siin jedhu jedhami. gujiba sana Ani wal ati naashidaan itti hin ta'in qanxuu nu ta'e jeen abdii keenya. Aywa. Gujiba Akkasitti sana wal godhe. agarree hojii. Akkasitti dura gammachuu keessa isiin if gubbaan qaarte gammachuu keessa irratti Mee dhiirummaa fichaani. isaanii ta'een si gaafa dura gaafa san gaafa. Arra naashidaan san obboleessa Yoo kee hin qaxara isaa cabsiti arguuf Siiba. teessa waan inni dalaguu jira obboleessa kee irratti. Kimiyaa. Irra naa walimaa abdii Jedhaa. obboleessii irratti. Gaafa sanati bara akka gartee nama Mee sadaqaa namatti kadhatutti dawwala. ganda keessa hin deemani. Nuti manatti os deebineeti akka illaan hojii teessee haa hojjete jechuudha. Mee gaafa golee. Yaa Rabbi. Qottol kaa sagalee naa. Yaa maardii waan siin galinii jiraatin. Ati hayaata kiyya na dammartee ani namaa ganna gootee naaf ilmoo Eenyu tiyya maqaan isaa? adda Eenyu maqaan isaa? baaftee Eenyu maqaan isaa? biyyeedha maqaan isaa kan nama ajjeesu maqaan isaa ajjeechaadha obboleessa kee. Obboleessa kiyyaa seenee jechuudha. Obboleessa kee sababa keetti seenee obboleessa kee akka ganaa sittiin daayyaa galchaniin godhuu deema. Lubbuu namaa baasuun safaaxaa miti. Lubbuu nama lamaa akka inni baasuun Hin kaasu, godhuu deema. Jaalatee akkaa isaanii kaasaa. Jaalatee hin kaasu ni kaasaa dirqama isaa kaasaa. Walle shaara deemu jaalata huccuu huccuu gurguraa baate. Ee wallee reewu. Haloo. Boo. Hawa dhiira arganii? Hai. Edaati raqama kimiyaa eenyu si kanneen kimiyaa irratti walta'oo? Na baruudhaaf barate waggaa meeqa si fudhata ati amma ati bikka nama bartu hin geenye Barnoota dura. obboleettii ta'e hin feetu hojiin barnoota kiyyamaa irraa barbaaddaa miti. Waggaa meeqa si hafe amma na baruudhaaf na Yeroo baruu ati tirfii yeroo haasoftuu tirfii qabdu jiru. tirfii Yeroo haasofti. tirfii haasoftuu Eessarra qabdu. dhaabbattee telefoona eda kimiyaa irratti walteeti? Maal irratti waltu sababni irratti waltu maali? Obboleettiin tee hidha jirtiimi? Akkasi ilmaan sanoo ilmaan wanni san sababa eenyutti akka kimiyaa harkaa guurame quba quba qabdaami? Ilmaan kimiyaadhaa obboleettii teetiitu karatti guurteetti guurte isii harkaa obboleettii tee bakka nillee ni baatetee yaadini xarraqummaa harkanaaf hin taatu atuu wayidha dhufuu teessa insha Allah ati ni garta waagaa isin ati waagaa ni garta. Dirqa si garsiifna kootu si garsiifna kootu. Nakka nabdi maa kadhatta? Akka inni amma dhufuun isa sii godha. Si garsiifna me si garsiifna bara jaalattee dhufuun teessu barati ogguu koos hin jenne nagaratti akkamatti asitti nu ebbeen arguu teessa baddooti. Eessatti sii ballamtee jireeta? Nama nutti ergitaa? Mee kimiyaa dubbisi mee kimiyaa dubbisi baran jechuma kee kanaa waan ateetu kana galuu didi afaan oromootu sirna haasawtu jirtu mee dubbisi orome. Aboo Adinaan dhaga'i ba'oon siima. Yoo ati waaniin eda yoo ati waaniin eda siin ji'a san gootee furmaatee fi caalaa karaarraa meeysuu baatte obboleettii tee jooniyaa keessa kaayetiin reefkasii ulaa tee dura sii darba. Akkamirraa laalta? Tamam. Tamam. Obboleettiin tee si dhageessi amma sagalee tee tana dhaga'u jirti. Wal isin hin dubbisiisu bes. Sitti hin kannu. Sitti hin kannu maardi. Sitti hin kannu. Telefoona itti cabsuudhaan itti fiigu jira laa gurbaan na cinaa taa'u obboleettii tee. Adinaan Us us adunaan fi Abbale. nyaanni asoo gadi. Aboo biyyee nyaadhu xiqqaa ta'e wayii siima. Adinaan waaniin fadhe haa ta'u akkas hin jee uummata kana harka seeni mataa kiyyaa fura Biyya fadhi. kana. Obsini dubbiftaa siifiin kan na telefoona. Soona. Lubbuu lubbuu. Us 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 boo afaan qajeelchi boo mucaa qabu dhageessis. Dhagi hin dhalanne obboleessaa wajjini ati waanii nan godhi siin jee adinaan obsi Nuuf ni sii galchi, dubbiftaa ifanii obsi ni dubbiftaa obsi hin tursiifatin ni quufta hojjaa soytee arra tana akiraati ganaa waliin dubbiftanii. Dhagi adinaan Hatutti akkamisa? Obboleettii ati akkamitti moo obboleessa moo ati maal maardiiti akkamitti dirqama obboleettii teeti jettee wareegama tokko kafaluu dadhabde yaa talfuufa arra obboleettiin tiyya akkana namni rakkoo keessaan jiraannaan dirqama obboleettii tiyyaaf wareegama takka kafaluun qaba an silaase ta'e ati gawwummaan kee akkamitti caalaa fi furmaatee karaarraa meessitee obboleettii tee furachuu akkamitti dadhabde caalaan obboleettii tee siin jaaladha jeetii itti taphatee hallayyaa isii naqe isiin ammoo caalaan hallayyaa baasettee dhufte furmaatee noo hayzoo itteen cinaa dhaabbattee waraqaa ni kaateeti bita juwaadeetiin kimiyaa ol baasetteeti edoo waraqaa sana ol baafneen an hashaangullittii godhee huccuu irraa baasee juwaadee isiidhaa ol baase furmaatees qullaa. Obboleettii ta'e heerumtee jirtiitii meqa? Obboleettii ta'e Heerumtee jirti. isii fi juwaadee wal fuudhee jira obboleettiin ta'e majaartii juwaadee ta'uu deemti. Sittiin kan nu kan. Hayyee tamam tamam waan inni godhi siin jedhu ni goota. Adinaan tamam marhaba goonaan siin dubbisiisa siin dubbisiisa wallaahi ati goote taanaan waan ati waan inni godhi siin jedhu maardii hokkeerraan dhaabbachuu jira dhugaa feete hudhaadhaan isii fi juwaadee illee adda baaseetiin jira. Amma Yallaa dubbisi. Adinaan keenya na dhageessaa? Yaa bu'aa fadhe haa ta'u ajjeesanis akka fedhanis haa Caalii obboleettii ta'u. keetiin Yoo dhaga'i. sodaatte uummata kana harka seenin. Uummata kana harka seenin adinaa yoo anumaa jaalatte awwaaniin fedhe haa Hayitu ta'u lafaan seenin jiru uummata kana harka. Usmaan Usmaan Usmaan. Itti dhiisi itti dhiisi. Hatti dhiisi yaa ofii jedhame. Ni seenaa fi ni seenaa maal adinaan hin seenin hin seenin hin hoggaan siin Asuma jee. ibidda biraa qabsiifna jechuu bara. Waan isaa siin jedhanis hin dalagin caalaa fi furmaatas wanni barbaadduuf hin jirtu. Adinaa rabbi sodaadhu hin jee rabbi sodaadhu hin seenin harka Isaan isaanii. qabda yeroo dheertuu hojii haasa'uudhaaf khalaas harka nama. Aboo dhaga'i. Oksijiin. Dhaga'i. Oksijiin. Aboo dhaga'i. Wayisi. Meel akka na kaawwatu. Maal taate? Gadhiisi miskiina abdii. Khalaas khalaas dhiisi. Dhiisi abdii haa beela baatu. Adinaan Dubbisi. hin seenin hin jee bar waan isaan siin jedhanis hin dalaginii. Nuti maal biyyoo? Deemayyee. Namni Nuti maal? Nuti maal? Nuti maal hin ta'a? Eh? Nuti maal hin jee barka? Mee duuba akkamiin ta'a akkamiin Itti hin nu deebisi godhame? abdii itti nu deebisi. Itti deebisi. Itti nu- Maal? Akkamiin Isa hin deebina. godhame Itti nu duuba? deebisi. Isa deebina. Sa'a dawaa itti dhufee fuudhu. Eh? Dawaa fuudhee juwaadee fi furmaatee fi caala geesse caalaa sa'a Yaa digdamii rabbi sodaadhaa sa'a isa dhiisa. 24 keessa fi caalaa fi furmaatee Rabbi karaa irraa beesu sodaadhaa baannaan dhiisa. reeffa maartiitiin ergaa Sana Bara inni obboleessa biyya dhiisaan dhiisaa sin qabatin haadha. Na Jawaabni obboleessa tu na- dhiisuu obboleessa kee hin dhiisuu obboleessa akka feetan nu godhe Sin ajjeesu ani sin ajjeesu Akka feetan nu godhe. obboleessa keetiin qadiyyaa sittiin daayyaa galcha. Suma qixxaatina kaa wani Eh, obboleessa kee sittiin daayyaa gala qadiyyaa sababaa keetitti maarti. Caalaa ilmaan kimiyaa fidi maaliif jechuun dadhabde maarti? Ha? Najjees Caalaa wallaahi ilmaan kimiyaa fidi maaliif jechuun najjees. dadhabde? Wallaahi asirra sirra baasa boru harkoof ta'e dhaamiif caalaadha asirratti dhaamsa. Dhaami dhaamsi. Obboleessa kee lubbuu isaa bituu feetu. Maaluma taana nyaattee maal jeetti namaaf jaala? Caalaa obboleessa kee yoo obboleessa kee bituu feete ilmaan kiyya naa fidi.